Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya har'aan video addaa isin qopheessinee jirra. Viidiyichi si waa'ee afaaniiti. Afaan Ingiliffaa karaa salphaan ittiin barachuudhaaf haala xiqqoodhaan karaa itti argitee nama waliin dubbii gootu siin barsiisaa jechuudha. Kanaaf YouTube kan koo Latii Digital kan jedhu subscribe godhaa. Let's go to our learning. Okay, jalqaba irratti maal jedha namni tokko nagaa nama gaafachuudhaaf Ingiliffaan maal jechuu ni danda'a? Hello jechuu ni danda'a. Nagaan siif haa ta'u jechuudha. Kanaan booda good afternoon akkam oolte. Now akkam oolte jechuudhaaf good afternoon jechuu dandeenya. I'm good, how about you? Kunis maal jedhee deebiseefi ani nagaa koodha, ati akkam? Kan lammataa immoo I don't speak English very well. Ingiliffa sirriitti haasa'uu hin danda'u jedhee deebiseef. Kana jechuun maalidha? Isaan waliin dubbii godhaa jiran jechuudha. Namni tokko gaafa walitti dhufu haasa'uu gargar dubbachuu danda'a waan ta'eef. How do you like your new bicycle? Akkamiidha saayikilii kee isa haarawaa jaalatteetta? Yeah, it is great. Yeah, I like it. Gaariidha, jaaladheen jira jedhee deebiseef. What can you tell us about your new school? Waa'ee mana barumsaa kee isa haarawaa waan natti himtu qabdaa jee. Kanaafuu inni immoo it is wonderful. I have made a few friends already. Kanaafuu haala akkasitti himseef sanaan booda baay'ee gaariidha, ammumaan hiriyaa argadheera. Kanaafuu baay'ee bareedaadha. I have made a few friends already. Hanganumatti hiriyoota qabadheen jira jechuu barbaade jechuudha. Kanaafuu viidiyoo itti aanuun kan kanatti aanuun isiniif qopheessuu dandeenya. Subscribe godhaa, isin jaalladha.